الحمد لله الرحيم الوهاب، مزيل الشدائد وكاشف المصاب، مجيب دعوة المضطر إذا سأله السائل فلا خاب، يسمع جهر القول وخفي الخطاب، هو ربنا عليه توكلنا وإليه المآب. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. Yaa Qadiir yaa Hakiim yaa mootii dachii samii, hadiisaaf quraana kee mee nu taasisi hukmii. Yaa Qadiir yaa Hakiim yaa mootii dachii samii, hadiisaaf quraana kee mee nu taasisi hukmii. Seera yeroo takkallee seerri sadii gundhufne, labsa maalikal muluuk mootii hin shaaramne, labsa maalikal muluuk mootii hin shaaramne, Rabbii mootummaan isaa yeroon hin herregamne, tan bakka irraa kaatu bakkatti dhumtu hin qabne, isa hunda guutee seera tumee nuu kenne, nuu kenne ilaahiin seera hin jijjiiramne, garuu ittiin buluuf nuti mijjaa dhabne, seera jaahiliyyaan baaftee nu kaamamne, hundinuu dilii teenya mee nutti araarami, hadiisaaf quraana kee mee nuu taasisi hukmii. Yaa Rabbi fansurnaa alal kaafiriina, yaa abbaa rahmataa fastajib du'aana, yassir umuuranaa Rabbi yaa mawlaana, yaa Rabbi nuu kenni yaqiinaa fi imaana, osoo lubbuun jirruu Rabbi yaa mawlaana nu laaffisi buluu hadiisaaf quraana, hanga yoom seerri jaahiliyyaa nu hoggaana, rahmanni kee bal'aadha Rabbi yaa rahiimi, hadiisaaf quraana kee mee nu taasisi hukmii. Maqaa Rabbichaati yaada koo eegalee, bismillaahi jee firraa saaqe hule, faarfamte yaa Rabbi duraa fi boodalle, yaa Rabbi ol taatee ol ta'uu siin male, an kadhaateen dhiisu yaa Rabbi yoomillee, suma qulqulleessaa makhluuqni waa halle, kan lubbuu qabuu fi kan lubbuu hin qabnelle, ati gabroota hedduu qabdaana male, ani waa takkallee hin qabu si male, tanaafin si booyaa sitti alaanale, hundaafuu si kajeele natti araarami, hadiisaaf quraana kee mee nu taasisi hukmii, hadiisaaf quraana kee mee nu taasisi hukmii. Nagayaaf rahmataa buusi nabirratti, dubartoota isaatiif hortee isaa irratti, yaa Rabbi gadhiisi geedoo rahmataati, nus jiraachisi mee sunnaa isaa irratti, wal nu haa qunnamsiisu oowdii isaa irratti, salli alayhi yaa Rabbi wasallimi, hadiisaaf quraana kee mee nu taasisi hukmii, hadiisaaf quraana kee mee nu taasisi hukmii. Yaa Qadiir yaa Hakiim yaa mootii dachii samii, hadiisaaf quraana kee mee nu taasisi hukmii. Assalaamu alaykum ikhwata al-aqiida, akkam jirra jirtu yaa warra toohida, yaa kan Rabbiin godhe miseensa shahaada, yaa warra jirtanii biyya adda adda, badhaasa nuu laatee Rabbiin keenya gudda, diin islaam nuu kennee diin caalu diin hunda, nu godhe ummata Ahmad Nuuril Huda, katanan gammannee maaluma gammada, kan keessaa nu baase dukkana cillimii, hadiisaaf quraana kee mee nu taasisi hukmii. Gama yaada kootii osoon kunni achi, yaa kan uume samii yaa kan uume dachi, an tolfachuun beeku yaa Rabbi naa tolchi, harkuma kee jira yaa Rabbi qorichi, keessa koo wallaani yaa Rabbi bareechi, osoo lubbuun jirru quraanaan nu bulchi, seera warra dhihaa yaa Rabbi fonqolchi, homaa sin dibani Rabbi yaa hakiimi, hadiisaaf quraana kee mee nu taasisi hukmii. Siinin gargaarsifadhaa Rabbi yaa qadiiri, yaa awwalu yaa akhir mootii har'aaf bori, gama kee baqadhee na'ee wali sharri, yaa Rabbi atummaan qalbii naa xahaari, muslima jibbuu fi riyaa fi kibri, arraba koorra naa kaayi dubbii kheyri, hujii too ikhlaasaan naatti godhi firi, waan har'a dubbadheen nan xiqqeessin bori, guyyaa naman baafne ilmaanii fi horiin, hedduun if sodaadhee Rabbii koo yaa gaari, guyyaa.